ispoortii barsiisullee silaataatan wayyaa dabar isin keessa nama ispoortii xiqqishoo salaxxane akkamit dhabna nama xiqqishoo black belt nama xiqqishoo dan first dan nama fudhate akkamitti dhabna isin keessa gabbaasanii ispoortii addunyaan bar gizee isin laaltu namni nama beelaan lafarra gangalatu jiru malee hin jettuuni barjarri beelaa lafarra isin duraanuu beelaan beekamti Itoophiyaan beelaan beekamtanii amma fa ummata Oromoo sanuu miskiintota Oromoo haadholee Oromoo akaakolee keenya haadholee keenya akkoo teenya gabbaasanii itti taphataa jirtan jechuudha. Isin galee kun immoo nuti warra itti taphatanitti osoo hin ta'in kan kooflu isin warra qooshaa qumburee OPDO qooshaa qumbureetti koofla OPDO akka taatu dhabde OPDO maraatee halkaniif guyyaa shanee itti fiigu jechuudha. Isin kufaatii keessan yoo hin amanne amma jaalattanii osoo hin ta'in jaalattaniiti miti kan amantan akkana rasaasaan amantan jechuudha. Isinirra roobsineeti amantan kufaatii keessan akka duraanitti wadazii wanni jaamu jiru wanni hundinuu qawweedhaan furamti Itoophiyaa keessatti. Ilmaan Oromoo dhiini isaanii ilaarraa dhangala'ee jira. Kana booda garuu Oromiyaan ni bilisoomsina. Oromoonis ni bilisoomti Oromiyaanis ni bilisoomti. Tana fudhadha. Kara feetan deemtan kara feetan cittan kana booda isin ummata Oromoo gabroomsuu hin dandeessan. Isin galte kana booda bikka feete abbaan fedhe dhufu Oromoo gabroomsuu hin danda'u. Oromoo namni fedhe kana booda gabroomsuu hin danda'u. Tuni hidda gabrummaa ta'umaati akkana hiddaan buqqisna jechuudha. Isin galee jiraami warri gabbaatan akka feetan taatan warri dhugaan Oromoo isin dhibde akka kara seentan dhabdan kara seentan dhabdani bar kara seentan dhabdan akkamitti qawweedhaan akkamitti shanee fi TPLF takkataatti gana addunyaa fi hundi takkataaniiti isin balleessina isin galeemi isin balleessinaa miti isin balleessina tana fudhadha lammaffaa wanni akaakolee keenyaa fi akkoo teenyatti gabbaastanii itti taphattaniif tokkoffaa maali dargaggoota ijoollee isaanii dabarsinee isiniif hin kenninu ijoollee teenya dabarsinee isiniif hin kenninu ijoollee teenya akka OPDOf sirna nama nyaataaf dhaabbattee qabsooltu ijoollee teenya hin ayyamnu ijoollee teenya kara waraana waboo seenaa nuti immoo ni dhumnaa jaamba meelaalame haadha Oromoo meelaalame akkoo Oromoo gabbaate akkasitti nuti ni dhumnaa ilmaan keenya warra humna hin fixanne deemaa kara waraana waboo nuti humna fixanne nuti teenya rabbi qabna nuti asuma akka fedhan nu haa godhani isin warra humna qabdan kara waraana waboo jaaniti shaaxir yaa ilmaa Oromoo shaaxir haadha Oromoo laalame shaaxir haadha Oromoo akkasitti ilmaan isaanii laak fuudhaniiti kara waraan ilmaan keessan ofittaan ilmaan keenya hin qabnu ilmaan hin qabnu numa gabbaasa hayyee kottaa gabbaa ilmooni fiddan fiddan kana bar wanni isaan gabbaasan isin hin beeytan ilmoo teessanii fiddan bikka keessanii fidda nuti hin jiran hin qabnu ijoolleen hin jirtu nuti nama finnu hin qabnu naan isaan gabbaasan jechuudha gartee akkana qabsoon jechuudha namnummaan isin gabbaatanii dirqiidhaan gabbaatanii osoo hin jaalatiin dirree waraanaa geessanii ilmoo Oromoo ajjeestan takka hin jirtu kana booda namni hundinuu beekee jira siistama keessan istirateejii teessan hundi keenyaa'u naqaanee jira jechuudha arra osoo hin ta'in dur naqaanee warra ilaa arraa hin bayyanatilleen arra bayyanatee jira jechuudha saniif waraana dhabdanii kara goortan dhabdanii ummata miila isaanii akka rabbii kadhatan miila isaanii kara samii sammuu isaanii kara dachii gootanii silxanaa jettanii asalaxansiistan jechuudha kuni salphina guddaa salphina OPDO caccabina OPDO mee kan astaghfirullah isin irraa jaanii fooxaa uffataniiti akkatti isin irraa haasa'u salphina keessan kun akkanatti gana waa'ee OPDO gisee haasa'an akkanatti haasa'an maaliif salphina guddaa jirtan ga'isin salphina guddaa jirtan ganaa gisee haasa'inu fuula akkana cufannee haasa'inu maaliif salphattanii bar ni salphattan nama guddaa gabbaasanii gisee akkas gootan kun salphina bar kuni nama biyyaaf dhaabbatu laalame akkatti dulloota gabbaastanii biyyaaf dhaabbatan gisee tinnish sheemaa iqonaxaxam tinnish xiqqishoo namni OPDO keessa nama wayyaa akkamii dhabe nama hanqa kutaa kudhanii mee dhiisaame nu barsiti maarree xirqishoo dhiisaame nama kutaa kudhan barate akkamii dhabna OPDO keessa subhanallah nama kutaa kudhan barate OPDO keessa akkamii dhabama
nama kutaa kudhan barate bara OPDO keessa hin jiru mee eenyu jira mee naaf hidha nama kutaa kudhan barate hundinuu sobaan dooktarummaa qabatan hundinuu PhD soba hundinuu jechuun maaliif nama kutaa kudhan barate xiqqishoollee kutaa kudhan barate silaa jiraate yaa Abiyoot Kaasaayee yaa Xamanjee yaa Kaasaayee yaa Mixirqishoo yaa boo wanni godhu jirtu kun waan maraatummaati yaa boo wanni kun sirrii miti aboo namni nutti kooflaati dulloota gabbaastee akkana godhatiin yaa boo dulloota gabbaastee luka samitti oliin qabin yaa boo dulloota namni kun nurraan fokkotu nama ja'ullee takka nama kutaa kudhan barate bar akkam fagaatu nama kutaa kudhan barate keessaan harkatu OPDO keessa hangaasaa malaataan kana kazeetii hoddaa leetira sadii ifirra naqee asii biliclicii fakkaatu kuni an dooktaree finja hangaasaan anqa kutaa sadii barate naa isinima kutaa shan kutaa sadiitti dhiise hangaasaan ilaa ammaatu baratu jira mana qaraatii galgalaa barata hangaasaan maali hangaasaan kutaa galgala qaraatii barata maaliif asit dhufaniiti dooktarummaa sooshaal miidiyaa kan namni ibsanii dooktarummaa sooshaal miidiyaa irraa fudhatan malee namnichi tokkichi sammuu kan qabu OPDO keessa hin jiru jechuudha. Silaa sammuu qabaatan silaa dhugumaa sammuun keessan isin yaadde hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa keessanii ilaa ammaa hin teessanii jechuudha. Maaliif hidhamtoonni siyaasaa hidhamtoonni Oromoodha. Biyya Itoophiyaadhaaf osoo hin ta'in biyya Afrikaadhaaf nama bu'aa qabu nama do'aa ta'u jechuudha. Afrikaadhaaf nama do'aati. Jawaar Mohammad Faan isin Jawaar Mohammad mana hidhaa keessaniiti Itoophiyaa tan achi dhiibnee as dhiibnee abalatsagna Itoophiyaa tanii badhaadhina baasna gizeetan xiqqishoo sheema iqonaxataachuu xiqqishoon qaanfattanii xiqqishoo Jawaarii tanii gizee Itoophiyaan tun biyya guddoo taati Itoophiyaa tana bari numa dhaabda chiginyi numa dhaabda asini dhaabda asiumani dhaabda chiginyi sun takka daraarte dhaabbina kiyyaa'uun geenye oduma jettu laqac oduma jettu laqac maaliif harka barakaa hin qabne ree harka barakaa hin qabne laftillee sin fudhattu barate wanni dhaabdee hin biqilu bara Abiyoot Kaasaayee Xamanjee ilaarraa numa biqilchitaame mee dhaabbinuma kiyya kanaa geessee jirti mee anuma tanaa dhaabbina biraa dhiisi dhaabbinuma qixa kiyya geessee jirti chiginyi naati dhaabaa oltu nama barakaa hin qabne numa dhaabda wanni guddatuu sin jiru nama dhiiga ilmaan Oromoo dhuyde lafa Oromiyaa irratti wayin biqilchattee illee gisee gabbaatee dhaabdullee na ajaa'ibaa sigalee lafa Oromiyaa irratti namni akka keetii kun dhiiga Oromoo lafuma keenya irra nu gannaqa chiginyi dhaabeetiin chiginyi biqilcha giseetu mee kamtu biqileeme wanni biqilees takka hin jiru wanni hundinuu diinagdeen namni beelaan dhumee Itoophiyaa kana keessa namni ganama gabbee ollaan kana gabbee hundin akka wallallaalaan hundinuu shonkoora xuuxa maaliif Itoophiyaa killeen takka qarshii 15 seentee jirti yaaki killeen takka qarshii 15 seentee jirti zabana Abiyoot Kaasaayee Xamanjee jechuudha. Wanni hundi qaaleeti ummanninuu walis seenee jira akka walis seenanii jira lakkatti mootummaa kana ummanninuu itti ka'ee jira. Namni waan nyaatu dhabee jira biddeen takka qarshii 15 bitta jaan Itoophiyaa keessatti yaaki biddeena qarsa 3 duraan gaafa Jawaar jiru biddeen qarsa 3 siinja gaafa Jawaar jiru killeen takka qarshii 4 siinja killeen takka qarsa 3 shilingii siinja gaafa mootummaan keenya jiru gaafa abbaan dhugaa jiru gaafa abbaan haqaa jiru gaafa abbaan dimokiraasii jiru sanii wanni hundinuu rakishaa siinjaani bar namni gisee gabbaatee nama tokko way Jawaariyyee Jawaar koo goddaan numa jaar kunis gisee gaafattu wayne Jawaar koo buuzu nagar kanas gisee gaafattu wayne Jawaar koo babuuzu nagar ne ta goddaan jaar OPDO'n gaddeebiteeti bu'aa jirti laal karaa afuriin akkamittiin Jawaar baasna mee akkam jennee Jawaar baasna mee akkam jechiin eessaa nu lixxi yaa obboleeyyan keenya nuti ni beeyna rakkina keessanii gaduma baasa firraa gabbaasa maaliif balaan illee samiis dachiis isinin buutee jirti isini galeemi isini buutee jirti afaanuma qabadhaati Jawaar gabbaasa tanan isini dhaman Jawaar Mohammad gabbaasa
yoo jawaar achi keessa teenyaa jawaar gadi baasnu jettan reeffa keessan takka takkatti shaanxatti isinii naqamaa jechuu kana booda isinii galeemi walii gallaa maaliifi waboo jitabatu jechuun waan hin taane akka nama fooqii dheeraa gubbaa dhaabbatee gadiif darbeetti waraana adda bilisummaa Oromooti wajji geema taphannaa kaartaa taphannaa jettanii yoo yaaddan akka nama fooqii 19 irraa lafattiif gad darbeetiin isinin jaa. Isinii galeemi safaaxaan hin jiru kana booda. Namni isinii gowwoomu hin jiru. Namni isiniif dhaabbatus hin jiru jechuu isin. Isinii galee isin wanni gabbaatanii kana booda bar Abiyyi ammas deebisee Oromoon ana yaamti jee yaada. Kuni jaladhaa. Kana jaladhaa. Opiidiyoo jaladhaa. Wanni amma isinii hafee akkamitti baana Itoophiyaa tana. Biyya tana eessa baqan? Eessatti deemu? Akkam nu wayyaa waan jawurratti walii galaati kara deemtaan deema jawaar mana hidhaati gabbaasa. Jawaar mana hidhaati gabbaasa. Isinuu ni beektan dhugaa jawaar beekaa dhoysitan malee sirriitti beektan maaliif jawaar gaafa jiru akkanaa miti biyyituun nagaa ni qabdi. Akka fedhellee ta'u akkanatti baxaabbaxamtee bara amma akka joorjuus baxaabbaxamtee biyyituun raafamtee bara. Ni raafamtee miti akkana raafamtee teessee jechuu akka bishaan wanni itti yoo jawaar gabbaastan gabbaasa. Hin gabbaasnu lakki hin baasnu akkanumatti teenyaa yoo jette immoo wanna kana booda isinitti dhufu hundaa'u danda'a. Wanni gabbaatanii shaneetanii gitaniif maaliif ni beektaa nu dirmadhaa jechuudha kana booda. Shanee jechuun nu dirmadhaa jechuudha. Maaliif Oromoo yaammachaa jirtan jechuudha bara. Shanee kunis dhufe shanee jechuun nu dirmadhaa Oromoo jechuudha. Shanee jechuun Oromoo jechuudha. Oromoo jechuun shanee jechuudha. Isin galtee kana booda yoo shanee jettanii taayyeen kun faan maraatu deema. Kun taayyee dandahamoo dhandhaaraamoo xaasaa jettaniin kuni maraatee jira taayyeen ጭንቅላቱ የሚሰራ አይመስለኝም። ታዬ የዛሬ ስንት ዓመት ነው ያበደው? ታዬ ሰሙን ይሳራ ኮ ቀበ ድሮኑን ይቤና ረኮ ቀበይኒ ሸኔራ መራቴ ጅራ ለከፈሜ ጅራ ሸኔራ ዋንቴ ሰኒፉ ደንዳዳ ሸኔችን ኦሮሞ ሙድርመጣ አይቻለፍታል ኦሮሞን ስኒ ድርመቱ እንጅርቱ ኦሮሞ ከነበደ ወን ነምኑማን ስኒ ድርመቱ ነምኑማን ዱፌ ዋን ኬሰን ገረገለ ይስላሉ እንጂ isini galte jirtimi ankan isini me jira anka isini galte jirti obido daga sanifu wanni isini hafte kana boda warana actividanne shane dabamtisna jechu oromo dabamtisna jechu ba shane jechun bar isini me oguri batak shane jechun oromo jechu da fakenya ani shane da tayna staw isini gale shane jechun dirqama khawa shane jechun dirqama wanni juru gara juru qofa isinitti fakkatin shane jechuun ka gaara qofa jiruu sini miti bar nuti shaneedha bar hey wadeet iyyeedaachuun onnaan sawwaj nuti shaneedha agise jennu dubbiitun qoosa isini fakkaatti garuu nuti shaneedha shanee dhiiga keenya shanee lafee dhiiga waa hunda keenya jechuun wajji duuna wajji jiraanna wajji bilisoomnas sini galee saniifuu yoo isinigal dirqama fudhatan jechuudha. Arras boruste Oromiyaan ni bilisomti, Oromoon ni bilisomti, hattuu fi gantuu shaanxaa keessa numa seenti jechuudha. Akka taayee danda'araa faa kana akkana walii qabneetuma boorsaan chaabistikii keessa kaayedhusa keessa akka gasseqaa jechuudha. Eenyugaa maqaan isaa maal jettaniin hangaasaa jettaniini hangaasaa sanis akkanuma waliin marreetuma duudatti baadhannee deemnaan jechuudha. Bikkan si baadhadhee si geessu ni beekta. Yaa culullee. Yaa ka sammuu malaaxaa. Cinqillaata malaaxaa. Wanni kee hundinuu hangaasaa walirratti malaaxaa taatee dhufte jechuudha. Malaaxaa atillee nama taatee gizee gabbaatu jechuudha. Nama taatee gizee gabbaatee nuti akkana goone maarree taane mixirqoo taane guyyoo waariyoo جوائر رقاباته ديمتي بواقع كفت دنس كزي تكشو كزي قيو واريو تكشون كانفتو كزي تكشو وفتي واي أورومو راسو كانفتو أتفان كانفتو تكشو وانا وداي قوتني بيتامي مكارشي ميلينا ميكا
dheeyxee fudhattee haattee hattu yaa hatticha ati faan qaanfadhu hangaasa ati faan ati sammuu kan kee kana barmeela bishaanii guutanii gassi naqanii ol si deebisan akka gassinanii boc godhanii si baasan jechuu ati faan xiqqishoon qaanfattu gizee gabbaatee onnee dhahattee gizee hafe an doktore tasanu bakti wasak nakanta wasaka bala shemaizm xiqqishoon qaanfattu xiqqishoo hangaasaan kun faan bara hangaasaan hayyuutti ta'e subhaanallah hangaasaan hayyuu ta'e suufa uffatee numa wayi akkuma bara akkanatti laadde akkana jettee kanatti naftu bara yaa hangaasa akkuma akkana jettee kanatti akkuma laphee dhiibattee as dhiibdee deemtu kanatti hin haftu bara akkanumatti hafti seen barri kun akkanumatti hafaa ittee yaadin sirni kun hay maali harmi nuni jigaasiin jaambar sirnaa miti bar harmi akkana jee deemu sunu akkana jaasiin jaambar guyyaa takka hin beektu kan abiyyiin akka kufuun beektu ati abiyyiin akka cabuun beektu ati numaa bar yaa badoo qiyya yaa badoo hoolaa yaa barqus akkanumatti doktorummaa kee itti deemte jecha akkanumatti eessee dirtanii seenaa xiqqishoo qaanfadhu mee gizee haasoitu fa'a sanuu bara hangaasaan kun wallaahi mee hangaasaa kana isinitti hima monnummaan akkasitti isa calallaqeessu sun maaliin jaaban maal fayyadam zeeyti moo maali haati dibattee dhuftu wannummaan duma hoolaa dhugumaan duma hoolaa dibattee dhufta duma hoolaa jalarraa hanqa gubbattiif dibee akka calalaqaa anuu akka kayitii kanatti waan dibatan dibannee dhufnu rabbii je'iti sammuun kee kunis sammuun malaata kuni silaa waa takka irran jiru rifeensi irran jiru walii jalaa fi gubbaan malaata kuni asii malaata kalee malaata kun malaata wannummaa malaaxaa keenteen yoo damee silaa oopidoo mee rifeensallee chaayinaa irraa takkiin immoo hindirraa naabitaa na laxxabsiisaa jeeme kuma sadiin na laaluu jiraan hayyuu ta'ee jaanii akka deddeemanii sanu ara ifaru nama yoo bara hangaasaa yoo nyaadhaan yoo shaayii dhuguu jiraadde ni gadiin deebisaa bara gizeen silaaluun ni naaqqisiisa dhiirti akkana fokkottu maalii jee dhiirti gizee akkatti haasoitu ila shaashitu irraa ila maamitu namni haasa'u maal jedhin silaalee qaanfadhaan gizeen haasa'u gizeen dhuftee laayifii silaalu ni qaanfadhaan maali akkana ta'uun ollaa taatu rabbashte ollaa jeeyxe nama garagalchite yaa maalee qaanfadhaa boo nama immoo maali oopidoo maraatee jirti hidhaa warri hiitan wal hidhaa takkiin nuti dhufee fooxaa tanaan isin guduunfa malee hay maali anna wallaahi ani wannamnummaan akka hangaasa na ajaa'ibuun jiru dhufee numa Dr. Milkeessa warri kan kee nuti hidhuus ni dandeenya daameesh godhuu ni dandeenya najaati atifaan warra keetiin beekaa kan dakeetiin beekaa najaat adabadhu adabadhu ani hangaasan አረ እባክህን ሼም ያዘ አንተ ሰውዬ ሼም ያዘ አንተ ሰውዬ አንተ መላጣ አንተ ደንቆሮ ራስ ሼም ያዘ ሼም አንዳንዴ ሼም ወቅ ምን እንደሆነ ሃይ ጊዜ እኔ አረ ሃንጋሳ አረ ሼም ነው ወላሂ ሼም ነው ሁኒ ቃኝደ ሃንጋስዬ ማቲ መስታው ተካጋ ኤገደለቴ ኤጋስ ጌሴ ለለቴ ኤጋስ ጌሴ መስታወት ዋንጃም መስታወት ዋንጃሙ ዳዊቲ ፈከኛ ዳዊቲ ዋንጃሙ አገርቴን ቤቶቹ ሲላ ዳዊቲ ይፍላልቴ ጉያ ተከለ ይፍላልቴ ልፍቴ ወላሂ ቢላሂ ሲጃንጋሳ ያንጋሳ ከኛ ለገፈዱ ሲላ ጉያ ተከሲፊታዬ ደንዳን መስታወት ዳን ሚቆሆቴ ከይሰኒ ራኢላ ሰሙ ከይሰኒቲ ይፍላልተኒ والله وان الى راسو يتنون ديليت يغوتن لايفي الى را دفتي لفلفتي غوتتي ديليت غوتامي مي وان وماكي سنجت تنفردو يا هنغاسا مي داويتي ديفلال بر غزين سلالو بر اكا بيلج لج جيني اسكبر على اكنا دانسي تبتي بر ملاطا خي غبرت ملاطان كان كي خنا غبرتي وي تكنا كنا غلتلال
jatti bar mee mastaawatumatti gadirraa ilaa olitti of laaliiti sanbooda waa'ee Oromoo as dhuftee haasofta. Sanbooda waa'ee Oromoo, waa'ee hidhamtoota siyaasaa, waa'ee sabboontoota, waa'ee sabboontichaa sanbooda haasofta. Mee jalaa gubbarraa daawwitiidhaan if laaliiti. Sanbooda mee maakii maal naan jette dhugumaa isa maaliif malaaxaa naan jaan? Maaliif zayitii dibattee naan jaan? Maaliif duma dibattee naan jaani? Mee akkamiin jiraa jee if laalime? If laalime dura osoo if hin laalin namni bari akkaaxaarummaaf kijibummaaf akkatti hanqa fiidan takka namni bari fooxallee gise akkana tolfatee if lallaaleetuma dhufaa bari akkanumatti akkuma garaa haadha keessaa baatetti gad naa dhuftanuma yaa loocee ish gaduma fiigee laayifi gadi akni maraattan malee kana booda maraatanii taayee dhandhaarra yaa bada kanafxanyaan achirra si baasee qircaa kashasham si godee naman gubdu jee kash yaa bada dhandhaarra kara seentan barbaadadha amma kara seentan barbaadadha xiqqishoo shan eegzeetanillee sheemin isinaa qabu jawaar gizeetanillee sheemin isinaa qabu jawaar mootii Oromoo jawaar tokkicha akka kumaa tokkicha akka miiliyoona jawaar jechuun ummata miiliyoona 60 kana bar jawaar gizeetan Oromoo guutuu yaamtaniir jawaar tokkicha yaamtan isinitti fakkaate isinii galee warra OPDO kana booda isin kara isinii deemtanis isin jirtu kara deemtanis kara baqattanis isin jirtu kana booda wanni isinirraa eegamu Jawaar Mohammad mana hidharraa baasu biyya san keessa ba'uu qofa isinii galee jiraami biyya san keessa kara deemtan deemu malee gana falan nu dhufa biyya tana kara tokko deebisna biyyiti isin harkaa bataattanamtee jirti biyyiti isin harkaa facaatee jirti biyya tana takka goona akka duraanii deebisna jechuun kun isiniin ta'u maaliif biyya tana kan deebisuu danda'u karaarra sirrii danda'u Oromoo fi Oromiyaa qofa hidhamtoota siyaasaa qofa namni akka keessanii abbaa feete biyya feete fiddullee biyya tana hin dandeessan karaa tokko deebisuu kan danda'u Jawaar Mohammad qofa gisee dhibbata kana isiniif Jawaar Mohammad arra hidhamuus biyyituun daakamtee jechuudha gartanii Jawaar hiitaniiti isin foon murattanii nyaachuu barbaaddan Jawaar hiitaniiti farshoo dhuguu yaaddan isin garuu miti sammuu hirriba dhabdan Jawaar hirriba isin dhabsiisee bar hidhiini ilmaan Oromoo hirriba isin dhabsiisee bar hirriba dhabuu didde bar nuti xiqqishoollee taatu bar matallee Oromoon matallee lafa kaayyetti bar nuti xiqqishoollee taatu bar numa rafneellee numa kana bar isin hirriba dhabdanii sa'aatii 24 feesbuuka kana gubbaa akka maraatan takkatti katabaatu moltan bar maraatan qabne hiine maarree awwaalcha juuntaa fi shaneedha magaalaa Galamsoo keessatti gaggeeffameetanii na ustaniituma walii qabdanii bar maraatanii akka propagandaan isinaa sotu maraatanii akka taatan namdanii waan goota wallaaltanii karaan hundi isinirraa fagaattee akkamitti bakka nuti irra aanuu hin dandeessan gaafa Jawaar hiitu san gaafa ummanni Oromoo yaa ilma abbaa gadaa siin jeessan wal dabarte dubbiin Abiyoot Kaasaayee Xamanja kana booda Oromoon si gawwomtu hin jirtu Oromiyaallee deebitee ni gabroomsaa gabrummaa keessa seensaa hin jirtu kana booda gabrummaan laal ciistee raftee kaatee jirtu kana booda hin jirtu kana booda ummanni bayyanatee jira joolleen waan qabsaa'u jirtuuf dargaggoo dhabdaniiti kan dulloota gabbaastaniitti taphatu jirtan isin galee dulloota kan gabbaastaniitti taphattan nama takka isiniif dhaabbatu dhabdan Abiyyi dhageesse nama takkichaan dhufee isinii dhaabbatu dhabdan nama takkichi kaan ni baqatee kaan waraana adda bilisummaa Oromoo seenee jechuudha ni dhabdan gartanii mee salphina keessan gartanii caccabina keessan gartanii dulloota gabbaastan akka dhabdan gizee dhabdan nama gizee dhabdan dargaggoo gizee dhabdan qeerroo fi qarree waxxaatii gizee dargaggoo dhabdan dulloota amata 50 fi 60 gabbaastanii biyya akkana goona sun bari dulloonni yoo xiqqishoo as biraa bari xiqqishoo boombiin kan dhukkawte onneen isaanii dhootee nama kufuu bar nama deemee isin waraana seenoo son ta'in yoo xiqqishoo waa dhukkee nama rifachuu keessa duubar maaliifi umrii isaaniitti waan nagaa dabarsanii jiranii saa tana booda saa mana isaanii ta'anii du'aa godhatan malee saa gabbaasanii miila
miila samitti ol qabanii miti isaantu. Garuu isaan hojii hojjetanii jiran. Ilmaan isaanii karaa waraana wabootti qajeelchaniiti isaan isiniif gabbaanii jechuudha. Garuu akkanumatti naftu akka dhiiteetti naftu numa bariitii jaamaami. Akka dhiiteetti naftu numa bariitii oppidoo caccabina keessan lafee keessan takka takkatti Oromiyaa keessaa gurura. Lafee keessan hattuu diqaalaa ganda Oromoo guddatte. Hattuu diqaalaa ollaa Oromootti guddattee Oromoo fixu jirtana bikka hunda keessaa ni balleessina jechuudha. Warra ajandaa uummata Oromoo baasu jiru kanas ni balleessina. Sinigalee ni balleessina warra Oromoo fakkaatee sabboontoota fakkaatee afaan irra dibatee lippistikii dibatee asirra gabbee uummata burjaajeessu jiru kanas ni balleessina miti ni balleessina. Sinigalee nama akkanaa kana qabsoo teenya irratti gufuu ta'uu jira. Nama bikkaa dhufeen beekame nama maalummaa isaan beekame uummata ganda Kamaal Galchuufaa ganda Taayyee Dandaafaa warroota burjaajeessan social media kana gubbaa ta'anii warroota maqaan isaanii nama guddatti beekaman namoota abaluu sabboonaa jettanii beektan burjaaja guddaa namoota Facebook kanarratti ta'ee je guyyaa namni sabboonaan tokko du'e sabboonaan tokko wareegame guyyaa rakkoon takka dhufte waan nama uummatu jira jechuu biyyuma tokko keessa taa'ee nama uummata Oromoo burjaajeessu jira. Nama diqaalaa akkanaatis Oromoon if keessaa baruu qabdi. Nama akkanaatis ija akka banatanii laaluu qabdan kan qabsoo teenya irratti gufuu ta'u gizee hunda gizee if dura deemnu kan if duba nu deemsisu diqaalaa ollaa keenyatti dhalatte. Diqaalaa bishaan obaasaa ture. Diqaalaa biddeena kutaa turreetu burjaajaf social media kana gubbaratti deemsisaa jiran jechuudha. Pranki jaanii gis barbaadan pranki jaanii maaligaa fuul hudduutti dibatanii dhufan asirra waa meeqaa jira saniifuu burjaaja akkana namoota akkana uummanni Oromoo gurra kan nuuf hin qabu. Namoota qabsoo teessan irratti dhufee gufuu isin irratti ta'u namni sa'aatana namni xiqqishoo beekamtii yoo qabaate nama xiqqishoo beekamtii qabaachuu baadhu ummata keetiif dhaabbadhu saba keetiif dhaabbadhu waboo cinaa dhaabbadhu waboon wajjin jiraadhu qeerroo fi qarree kakaasi social meediyaan qabsoo guddaadha. Qabsoo jechuun dirree waraanaa qofa seenuu miti. Qabsaa'u jechuun dirree waraanaa seentee hidhattee qabsaa'u qofaa miti. Qabsaa'u jechuun as teesseetillee qabsaa'uu ni dandeessa. As teesseellee burjaajeessuu dandeessa. Uummata si burjaajeessu dhufu kana likkii galchuu dandeessa. As teessee waan barbaadde godhuu dandeessa. Wanni sammuudhaan deema jechuudha. Diina waan biraa sirra yaadu kararraa meessitee qawwee irratti dha'uu dandeessa jechuudha. Dhiifama rifeensa sattara dho'ichi narraa jecha warri naan jechaa jirtan narraa bu'aa jira waan ta'eef haasawatti jira kana waan akkana kana fa'aa gizeen gaa haasawu jiru waan akkana wanni hin jeenaa garuu galatoomaa warra natti himtanii saniifuu akkana ni qabsooyna qabsoon teenya sitti fufti arras boorus abbaa fedheef hattuuf gamtuudhaaf hin ciisnu bikka hundarraa wal kaasuu qabna. Guruupiinis ni jirti waraana adda bilisummaa Oromoo gargaaruu qabdanii waboo biras dhaabbachuu qabdan. Waa hedduun haasee waa hedduun wanni haaseef waan garaa keenya jiru himachuudhaaf hin dhufe jechuudha. Hundi keenyaa'u waboo gargaaruu qabna. Waboo bira dhaabbachuu qabna. Nuti waboon nuuf haftaachin akka jaansanitti qabeenya keenya. Waboon qabeenya Oromoo fi Oromiyaati. Qabeenya keenya namni qabeenya isaa usee ilaalu qabeenya isaa usee harka maratee ilaalu qabeenya isaa akka guddatuuf akka guddatee diinagdee guddaa irra ga'uuf akka diinagdee giseen isin jiru akka waraanni kun bikka guddaa ga'ee ummata kana salphisee ummata kana mancaasee ummata kana bikka jiran irraa buqqisutti qabeenya keenya bira dhaabbachuun dirqama Oromummaati. Dirqama Oromoo fi saba Oromooti. Namni biraa dhufee siif hin qabsaa'u. Namni biraa bikka biraarraa dhufee waboo siif hin gargaaru. Kan waboo gargaaru Oromoo fi Oromiyaa qofa. Nu qofaatu waboo gargaaruu danda'a. Nu qofaatu qabeenya keenya bira dhaabbachuu danda'a. Nu qofaatu daangaa keenya sararatuu danda'a. Nu qofaatu qabeenya keenya beeka. Nu qofaatu Oromiyaa teenya beeka. Nu qofaatu lafa keenya beeka jechuudha. Saniifuu waraana keenya bira dhaabbachuu qabna. Wanni dhibba takka isinitti himu waraana keenyaaf harka dha'uu qabna. Waboo maan nurraa barbaadda?
waboo maal siif kanina waboo si simanna waboo simaddii jirra waboo simaddii dhaabbanna jennee harka bannee waboo teenya simachuu danda'u qabna jechuu keenya uummata Oromoo waan hin taane jala deemtanii gizee keessaniif hin raangubina bilisummaa irratti bilisoomnee gammachuudhaan yoo sirbinee irra jira malee osoo duunuu osoo nu ciranii garaan usee waan hundaan afaaniin usne taa'urra namni dirqama laayifii seenee sagalee uummata keetiif ta'u jirta taqiin qabsaa'u jirta jechuun laayifii irra dhuftee haasa'u qofaa miti keessaanis waboo gargaaruun qabsaa'uudha waan Oromoo sheer sappoort godhuun qabsaa'uudha uummata keenya akkasii galatoomaa waan dhaggeeffataniif ilaa ammaa warroonni teessanii osoo hin hifatiin waan hunda dhaggeeffatan galatoomaa ulfaadha.